Egaan sagantaan keenyaa guyyaa har'aa hubannoo waa'ee sirna qulqulleessaa yookiin sirna qiddaasee mana kiristaanaa Ortodoksi Tewaahidoo wajjiraan kan wal qabatu baayyoliin keenya kanneen deemnee hirmaachaa jirru ni jira. Akkasumas immoo warreen deemaa hin jirre gara fuulduraatti deemnu sirna mana kiristaanaa keenyaa haala eegeedhaan kan irratti hirmaannee jireenya bara baraa kan taate mootummaa Waaqayyoodhaaf kan nu geessisu dhiigaaf foon Kiristoos haala ittiin fudhannu dabalataanis immoo sirna qulqulleessaa mana kiristaanaa keenyaadhaaf hubannoo waliigalaa kan ta'e kennuudhaaf jecha akka fedhaaf eenya waaqeetti guyyaa har'aa irraa eegaluudhaan gara fuulduraatti guyyoota jiraniitti hufnaa jechuudha. Guyyaa har'aa kutaa tokkoffaadhaan hiikkoodhaa fi kutaalee sirna qulqulleessaa yookiin sirna qiddaasee kan jedhu qabanneerra. Walumaa galatti hubannoo waliigalaadha kan keenyu siraata qiddaasee dhagi'iinsaa. Siraata qiddaasee jenna afaan oromootti gaafa hiiknu hiika kallattiidhaan sirna qulqulleessaa jedhama. Garuu barumsa kanaan ani kan hin fayyadamu sirna qiddaasee jechuudhaan fayyadama. Kanaaf isa kana jalqaba kana hubattan siniin jedha. Adda addummaa qabaatetu miti garuu moor akka barumsichi ifaanu ta'u wanti dubbatamuudhaaf wanti barreeffamu ifa akka ta'u qofa qulqulleessaa kan taatu qiddaasee jedhee barreeffamaan dhiyeessinaa jechuudha. Sagaleedhaanis haaluma kanaatiin fayyadamaa deemna. Innaa jalqaba kan ilaallu hiikkaasaadha. Sirna qiddaasee jechuun maal jechuudha kan jedhamu ilaallu sirni qiddaasee jechoota lamarraa sirnaaf qiddaasee kan jedhamarraa kan argamedha. Sirnaaf qiddaaseedha. Sirna jechuun walumaa galatti haala raawwii waan tokkoo jechuudha. Sirna gaafa jennu mana kiristaanaa keenya keessatti haala raawwii waan tokkoo jechuudha. Qiddaasee yeroo jennu immoo galatoo jechuudha hiikkaan kallattiinsaa. Qiddaasee jechuun galateeffata jechuudha. Qiddaasee jechuun immoo galatoo jechuudha. Kanaafuu hiikkaan isaan kana maaliif kan yemmuu ta'u bakka tokkotti galatoon kun jalqaba. Galatoo uumaa samiif lafaa kan ta'e uumaa keenya sillaaseedhaaf galatoon itti dhiyaatudha. Galatoon itti dhiyeessinudha. Inni kun galatoo yookiin qiddaasee kan jennudha. Innaa bakka tokkotti finnee sirna qiddaasee yeroo jennu immoo maal jechuu keenyadha? Hiikkaan kallattiinsaa sirna qiddaasee jennee yeroo waamnu sirna galatoo jechuudha. Sirni galatoo kun mana kiristaanaa Ortodoksi Tewaahidoo keessatti guyyaa hundumaa kan manni kiristaanaa keenya ittiin galateeffattu kan isheen ittiin sirna amantaashee geggeeffattudha jechuudha. Egaan sirni kun karaa biraas maqaa biraatiin sirna qiddaasee kana sirna kadhannaas jennee ni waamna. Maaliif kadhannaa guddicha mana kiristaanaa keenyaa waan ta'eedhaaf sirna kadhannaa jedhamuudhaan illee ni waama. Egaa sirni qulqulleessaa mana kiristaanaa Ortodoksi Tewaahidoo kadhannoota hundumaatiin ol kan ta'edha. Sirni qulqulleessaa kun kadhannaa hundumaatiin ol kan ta'edha jechuun dheerinaaf gabaabina osoo hin taane kabajaadha. Kabajaan kadhannoota hundumaa ol kan ta'edha. Kadhannaa qulqulloota ergamoota waaqayyoo fi qulqulloota abbootii wajjirraan kan kadhatamu akkasumas yeroo hundumaa haaraa kan ta'edha sirni qulqulleessaa keenya. Yeroo hundumaa maalidha? Haaraadha jechuudha. Ergamoota waaqee wajjin kan taasisan kan jennu bakka sirni qulqulleessaa yookiin sirni qiddaasee jirutti ergamoonni waaqayyoo samiirraatu akka baala lafarratti harca'uudhaan kan waliin gaggeessanidha. Kadhannaa achi ni jiru jechuudha. Walumaagalatti kadhannaan kun kadhannaa guddichadha. Kadhannaa kabaja qabudha kan jenneef maaliifidha? Qulqulluun foon kiristoosiif ulfaataan dhiigni isaa hibistiidhaaf wayinii irraatti eebbifamee aangoo lubummaadhaaf hafuura qulqulluutiin gara maalti kan jijjiiramu? Gara ulfaataa dhiiga kiristoosiif qulqulluu foonsaatti kan ittiin jijjiiramu waan ta'eefidha. Innaa kadhannaan kun kadhannaa guddichaa jedhama. Kadhannaan kun bawunet baay'olin ni jiru kadhannaawwan biroo kan akka sirna maqsaa keenya keessaadhaan kadhannaan galatoo kan akka kadhannaa maayileetii ni jira. Sa'aataatiin ni jira. Isaan kun hundumtuu yoo gaggeeffaman gudunfituun isaanii kan isaan ittiin gudunfaman maalidha? Sirna qulqulleessaatiinidha. Sirna qulqulleessaatiin maal ta'u? Ni gudunfamu. Sirni qulqulleessaa garuu yoo isaan kun gaggeeffamuudhaa baatan illee qofaa isaatti of danda'e gaggeeffamuu ni danda'a. Kanaaf inni kun guddaadha, addadha jechuudha. Sirni qulqulleessaa tokko gaggeeffameennaan mana kiristaanaa sirni qulqulleessaatti gaggeeffame keessatti kadhannaan biraa sa'aataatiin yookiin maayileetiin yookiin kidaaniin yookiin kadhannaan biraa itti hufee gaggeeffamuu hin danda'u.
maaliif qurbaanni mataan isaa maalaa gudunfituudha. Gudunfituudha qurbaanni kun immoo kan gaggeeffamu sirna qulqulleessaa kanaanidha. Kanaaf kadhannaan kun kadhannaa hundumaadhaaf maalaa gudunfituudha jechuudha. Kanaaf waa'ee hiikaa sirna qiddaasee amma kanaa yoo jenne sirna kanammoo sirna qiddaasee kana eenyutu eegalee kan jedhummoo haa ilaallu. Eenyudha kan eegale? Sirni qiddaasee kakuu haaraatti kan eegale qulqulloota ergamoota waaqayyoodha yeroo ta'u, bakki isaammoo eessadha? Bakka kiristoos itti dhalate Beetlehem yeroo ta'u, sa'aatiin itti eegalemmoo halkan gooftaan keenya dhalatettidha. Yeroo sanatti ergamoonni waaqayyoo lakkoofsa hin qabne samiirraa gadi bu'uudhaan galanni waaqayyoodhaa samii irratti, nagaan immoo dhala namaadhaaf lafatti jechuudhaan galateeffataniiru. Wangeela Lukaas boqonnaa 2 lakkoofsa 14 yommuu laallu jechuudha. Inni kun guyyaadhaa sirna qulqulleessaa keessa mataasaa ni arganna. Sibaatu l'egzaabiheer besamaayaat wasalaam bemiir simlatu tasab kan jedhu zeemaadhaan ni jedhama. Jalqabaaf jechuudha galatoo kana kan eegarsaniirudha. Ergamoota waaqayyoodha. Akkas yoo jennu garuu ergamoonni waaqayyoo dhiigaa foon gooftaa jalaan kan gaggeeffamu sirna qulqulleessaa guyyaa har'aa eegalsiisanii jechuu keenya osoo hin taane galatoo jennee jalqaba hiikni irra waan ta'eedhaaf galatoo kana eegalsanii garuu sirnichi xumura sirna qulqulleessaa wajjirraa wal qabate qulqulluun qurbaan itti dabalame haala guyyaa har'aa kanaatiin jechuudha. Yeroo jalqabaadhaaf haala kanaatiin kan jalqabsiise galanni isaaf haa ta'uuti gooftaa keenyaaf fayyisaa keenya Iyyesuus Kiristoosidha. Kiristoos gooftaan keenya halkan guyyaan fannifamuudhaaf guyyaan tokko yeroo isaaf turte jechuudha. Guyyaa kamisaa galgala keessaa sa'aatiiwwan qabamuu isaa dura jiranitti mana Alaazaaritti duukaa bu'ootaa wajjin yeroo wal taa'ettidha. Yeroo sanatti Kiristoos sirna kana agarsiiseera jechuudha. Akkamitti agarsiise duukaa bu'ootaa waliin mana Alaazaaritti argameetu aarsaa horiitii erga nyaatanii booda halkan sun jechuun halkan itti aarsaan horiitii dhiyaatudha. Niisaan 14 jedhama. Guyyaa isaaniidhaan guyyaa lakkoofsa yuudotaadhaan niisaan 14 ayyaana faasikaa kabajuudhaaf jala buttii jechaadha. Kiristoos iddoo kanatti maal taasise nyaata isa kan kakuu moofaa sana kan beekan sana erga nyaatanii booda battaluma sana immoo garaa isaanii keessaati ni balleesse nyaata sana. Balleesse garaa qullaa isaan taasise. Inni kun yaa'u yeroo qorrobuudhaaf qabnu hundi keenya garaa qullaatiin fudhachuu akka qabnu nu agarsiisuudhaafi. Kana booda ibsitii aarsaadhaaf dhiyaate fuudhee kadhannaa yaa abbaa keenyaadhaafi sirna qulqulleessaa gooftaa. Qiddaasee gooftaa jechuudha. Qiddaasee kan jennu giiziidhaan isa kana callisummaadhaan raawwate Kiristoos. Callisummaadhaan raawwate ibsitii sana foonsaa taasisee. Kana booda toofos immoo kaasee ibsuudhaan maal jee dubbate cubbuu baay'ee olii hambisuudhaaf kan dhangala'u. Dhiigni koo kakuu haaraa kanadha jedhee duuka boota isaa 12 qorrobsiiseera. Wangeela Maatoos boqonnaa 26 lakkoofsa 26 irraa kaasuudhaan gaddeebisnee yoo ilaalle isaan kan hundumaa ni arganna jechuudha. Kanaafuu haala kanaatiin kan eegalsiise eenyudha? Gooftaa keenyaaf fayyisaa keenya Iyyesuus Kiristoosidha jechuudha. Sirna qulqulleessaa sirna qiddaasee kakuu haaraa haala kanaatiin kan eegalsiise jechuudha. Egaan kana ta'ee manni kiristaana jalqabaa dhiigni foon kiristoos bakka itti dhiyaate immoo mana Alaazaariidha. Jalqabamu akka kaasne Alaazaariin mana isaatti kiristoosiif akka isaanii nyaata faasikaa qopheessan achitti ajajeetu kiristoos jechuudha. Kana booda achumatti halkan sana sirna kana hundeessee isaaniif kenne sirna qulqulleessaa achumatti eegalsiise jechuudha. Galanni ulfinni guddaan isaaf haa ta'u. Kan erga ta'ee booda akka guyyaa har'aa agarru kanatti immoo sirni qulqulleessaa keenya kutaawwan kana qabaatee kitaabuleen akkasii dubbifamanii wangeelli ergaan faarsaan jedhamuudhaan firee qiddaaseettaan jedhamuudhaan haala guyyaa har'aa jiru kanaan immoo kan qiddeesse qulqulluu Baasiliyoos isa Qisaariyaadha. Qulqulluun Baasiliyoos inni Qisaariyaa haala guyyaa har'aa argamu kanaan sirna qulqulleessaa keenya maal taasiseera? Qopheessee sirna kanaan akka tajaajilamnuudhaaf nuuf kaa'eetu jira jechuudha. Kanaafuu kan guyyaa agarru kun haala kanaatiin kan itti gaggeeffannu qulqulluu Baasiliyoos inni Qisaariyaa kan inni qopheessedha jechuudha. Bawunet babbaa keenyaa nurra haa buluu. Sirni qulqulleessaa kun egaa haala kanaatiin zeemaawwan adda addaa kan qabaatu zeemaan isaa boodatti dhufna.
yeroo kamuu taanaan haala kan ta'edha. Umurii keenya waggaa 30, waggaa 50, 60 taanaa amma deemnutti yeroo hundumaa haala ta'e kan argannudha kan nama dinqisiisu. Kun ammam kadhannaan kun isaan kaan hundumarra kabajamaadhaaf guddaa yeroo hundumaa jireenya keenya kan itti haala'u ta'usa kan itti hubannudha. Faarsaa tokko ta'uu baara dhaggeeffannee kozeemaa tokko boormaadha. Tarii booris akkas ta'uu danda'a. Yeroo yeroo booda garuu mi'aan isaa nuyi keessaa badaa deema. Sirni qulqulleessaa garuu akkas miti. Kana kan nu qopheessan qulqulluu Baasiliyoos isa Qiisaariyaadha jechuudha. Kanaafuu gooftaan keenya sirna qulqulleessaa kana jalqabaa kan agarsiise isadha jenneerra. Taansiin immoo kan ilaallu yeroo jalqabaadhaaf qiddaasee kan hirmaataniif kan qorroban immoo eenyudha kan jedhu ilaalla. Jalqabaaf qiddaasee kanneen hirmaatan sirna qiddaasee kan hirmaatan fi kanneen qorroban eenyufaadha jennee yeroo ilaallu hirmaattonni sirna qulqulleessaa yeroo jalqabaadhaa fi dhiigaa foon kiristoos qulqulluu kan ta'e yeroo jalqabaadhaaf kan fudhatan duuka boota gooftaa keenyaa fayyisaa keenya Iyyesuus kiristoos 12 isaaniidha. 12 Yihuudaa dabalatee jechuudha. Maatiyaas 30 fi Yihuudaa mataasaa dabalatee sirna qulqulleessaa irratti Yihuudaan argamuudhaan asqaddasiisee xumuree dhiigaa foon kiristoos fudhatee isaan duukaa ta'e jechaadha. Kana raawwateera. Innaa kiristoos baay'ina arjummaa isaa hammam akka inni ta'e kanarraa ba'uunatti osoo beekuu kiristoos. Namni kun daqiiqaa muraasaa booda loltoota fide akka dhufu osoo beekuu garuu duukaa bootisaa warreen qulqulloota irraa adda hin baasne. Ati sokki fokkeessaan jenneen akkasumatti bira kaa'ee kutee isaafis laatee buusee isaafis kennee ho'aa fudhaa dhugaa. Kun maalaa dhiiga koo kan kakuu haaraa cubbuu bal'aaf kan dhangala'udha. Jedhee hamma kanaatti kabaja jaalala agarsiisee fi isaan kan hundumaadhaaf laate. Innaa kanaaf baay'ee keenya guyyaarraa qorrobuu maaliif sodaan na ba'uunetti. Kiristoos ikkoo Yihuudaan ammam hammin akka inni qabu osoo beeku hin ariine ikkoo. Sokki hin jenne. Inuma kaa'e. Innaa ba'uunet warreen mana qulqullummaa argannu qorrobuudhaa fi kunoo kan akkasii kan ilaalu arjummaa kiristoos ilaaluudha. Innaa cubbuurraa kan fagaannu mataa keenyaan miti. Dandeenyi mataa keenyaadhaan cubbuurraa adda baanee bakka anamma ga'eeraa, anamma nan qorrobaa. Kan jennoo ta'e yoomuu taanaan kan itti qorrobnuuf yeroo hin qabaannu hin ba'uunet. Garuu cubbamaa cubbamtuu ta'uu keenya jalqaba amannee kan jiraachaa jiruudhaaf mana isaa keessas kan jenne ammas kan jirru maalidhaa dhiifama kiristoosiidha. Eenyuyyuu haa ta'u ba'uunet. Kan namni namanne cirrima isaa kiristoos hojjetan tokko ta'uu hin danda'u. Cubbamaa ta'uusaa kan hin amanne jechuudha. Kanaaf hundi keenya bakka dadhabduuta cubbamuuta. Kan erga amannee boodadha waaqayyoo kan inni. Arjummaa isaatiin gama isaatti geessu. Innaa kiristoos haala kanaatiin qorroddoota warreen jalqabaa keessaa hamminaan kan guute ba'uunatti baay'ee fokkeessaa kan ta'e Yihuudaa illee itti dabalee kana taasiseera. Innaa arjummaa isaa baay'ina waliin geessisa. Kana booda duukaa bu'oonni gooftaa keenyaa sirna qiddaasa kanaan qulqulluu foonii fi ulfaataa dhiiga gooftaa isaanii barsiisaa isaanii fudhataniitu gammachuudhaan cubbuu keenya jiraan kan kanaan nuuf geesse kabaja kanaan kan nu geesse galanni siif haa ta'u jechuudhaan faarfannaa faarfatanii galateeffatanii adda babba'uudhaan gara tulluu ejersaatti deemanii jechuudha. Faarsaa faarfachuudhaan galatoodhaan jechuudha. Galatoon kun galatoo maaliidhaa? Kan ittiin nu geesse kan jedhudha. Kabaja kanaaf kan nu geesse achuma jira. Wangeela Maatoos boqonnaa 26 kun lama miti. Boqonnaa 26 lakkoofsa 30 irra jira. Galateeffataniitu gara tulluu ejersaatti ba'aniiru. Kanaaf manni kiristaanaa keenyaa kan duuka bu'ootaadhaaf kan kiristoos kan taate sirna kanas sirna qiddaasee yeroo geggeessitu dhiigaa foon kiristoos erga fudhannee booda maal taasina ni galateeffanna. Maal galatoon keenyaa yaa warreen sirna qulqulleessaa dhaabbatan ni beektu isma hayyaadhaan ta'e kutuba sibbuun walee keessa baate laalamaa deemu. Yaa humna qabeessaa koosiif galanni ulfinni bara baraan ni ta'a jechuudhaan ni faarfanna. Qidduus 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 kan jedhu taane kan jirudha. Kanaaf kun maalidhaa osoo nuti hin ga'iin kabaja kan hundumaadhaaf kan nu geessiste arjummaa kennaa kanaadhaaf kan nu geessiste ati siif ba'uunet galanni ni ta'a kabajni siif ta'a jechuudhaan galateeffannee kan ittiin adda baanudha jechuudha. Kanaaf faarsaan kun faarsaa akka duuka bu'oonni guyyaa sana maal taasisaniiti faarsaniiti jechuudha. Egaan sirni qulqulleessaa keenya fakkeenyummaa ni qaba.
fakkeenyummaasaa jalqabarraa kaasee hanga xumuraatti kan jiru Kiristoos Beeteliheemii kaheetu hanga Qeraaniyoo boodas immoo hanga gara samiitti ol ba'utti kan jiru guutummaa isaa kana kan agarsiisudha. Bu'uunis isa kana fakkeenyummaa kana ni kaasna. Asitti maaliifan dubbadde? Inni kun wanta jiruufidha. Fakkeenyummaan asitti kana zeemaadhaan jennee kan galateeffannu kun galata urgamoota, galata dhukaboota gooftaa keenyaati. Nyaatanii dhuganii callisanii sokkini. Kanaan ga'uu keenyaadhaan jedhanii waaqayyoodhaan maal taasisan ni galateeffatan. Nutis immoo akkuma kana fudhannee deebinu ni galateeffanna. Jalqabumaa jalqabee qindaasichi immoo kutaa isaadhaan yeroo booda ilaallu fakkeenyummaan isaa maalaa? Kiristoos dhalachuusaa Beeteliheemii kaasee hanga tulluu Debre Zayitiirratti inni duuka bursaarraatii gara samitti ol ba'etti kan agarsiisudha. Seenaa kan jedhamu guutummaa isaanii kanadha. Kan jedhamus luboonni kan taasisanis sanumadha. Naanni kun gara guddaatti itti dhufnaa jechuudha. Ammaaf mee kutaalee sirna qulqulleessaa yookiin sirna qiddaasee haa ilaallu. Kadhannaan sirna qiddaasee kutaawwan gurguddoo sadiidha kan inni qabu. Kutaawwan kun kutaa qophii, kutaa dubbisaaf barumsaa, kan sadaffaa immoo firee qiddaasee kan jedhu kutaawwan kanatti qoqqoodamu. Isa kana gaafa jennu sirni qulqulleessaan sa'aatii lamaaf walakkaa yookiin sa'aatii sadiidhaaf itti fufu jechuudha. Dhaabbannee kan as qaddasisnu kun kutaawwan kana sadan qabaa kan jedhudha. Kutaawwan kana sadanaa ilaallu. Kutaan jalqabaa kutaa qophii kan jedhudha. Kutaan qophii kutaan kun yerootti wantoonni sirna qiddaaseedhaaf barbaachisan itti qopheeffaman kan jalqabaa. Wantoonni sirna qiddaaseedhaaf kan barbaachisan yeroo isaan itti qopheeffamanii akkasumas immoo meeshaaleen qulqullaa yookiin immoo niwaayee qiddisaat kan jennu irratti kadhannaan yerootti taasifamudha. Sirna mana kiristaanaa keenyaatiin callisnee mana kiristaanaa seenuudhaan uffata diyaaqoonii tokko fuudhuudhaan diyaaqoniin tokko uffatee hin darbu yookiin luboonni deemanii kana fuudhu uffata isaanii fudhachuudhaan uffata isaanii uffatanii hin eegalan. Qoobiin kan mataarraa akkasidha. Dabalataan meeshaaleen biroon ni jiru. Fakkeenyaaf masooba warqii jechuun niwaayee qiddisaa yookiin meeshaalee qulqullaa'oo mana kiristaanaa keessaa tokko yommuu ta'u, qodaatti foon kiristoos yookiin hibistiin jalqaba jedhama. Foon kiristoos jedhamu hibistiin Beeteliheemirraa gara Meqidesii yookiin immoo gara Iyyerusaalem itti seenudha. Isaan kana hundumaa irratti maal taasifama? Kadhannaan sirna isaa eege ni taasifama. Innaa kadhannaan kun kutaa qophii kana keessatti kan taasifamudha. Kadhannaan kun immoo kan taasifamu golga cufuutiinidha. Golgaa jechuun meggaarejaa kan jennu afaan Amaariffaadhaan, afaan Giriiziitiin immoo mentolaayitis kan jennudha. Kana cufuudhaan kan taasifamudha. Haala kanaatiin cufamee Meqidesii yookiin immoo kutaa ishee keessaa kutaa sadaffaatti kan taasifamu wanta ta'eedhaaf maqaan kutaa kanaa kan biraas maal jedhameera? Golga keessa yookiin immoo dibaatimentolaayitis afaan Ingiliziidhaan jennee ni waamna jechuudha. Maaliif achi keessatti kan taasifamu waan ta'eedhaafi. Egaa sirna mana kiristaanaan golgi jechuun meggaarejaan jechuu kooti. Tokko seensa Meqidesii irra jira. Yaa guyyaadhaa kan agarru jechuudha. Lammaffaa immoo Meqidesii erga darbee booda kan jiru lammaffaan ni jira. Meggaarejaa yookiin immoo golgaan jechuudha. Inni kun membarii fi lafisitti guddaa ta'etu kan diriirfamudha. Diriirfamee kan dhaabbatu jechuudha. Ijaarsi mana kiristaanaa gosa sadii qaba. Tarii yoo beektan gosa kibbii, gosa geengoo kan jedhu ni jira. Lammaffaa immoo bidiruunoo yookiin immoo moolaalaa kiristi kan jedhu guyyaa har'aa manneen kiristaanaa magaalaatti ijaaraman jechuudha. Kan sadaffaa immoo holqadha. Holqadha. Innaa warreen jalqabaa beeta mangisti jedhamu. Beeta mangisti yookiin immoo geengoo. Bifa geengoodhaan kan ijaaramtu manneen kiristaanaa baadiyyaa keessa fa'aa kan jirtu. Dur kan ijaaraman amma Finfinnee keessatti kan jiran baay'een ni jiru. Isaan kun beeta mangisti yookiin immoo kibba jedhamu, geengoo jedhamu. Isaan kanaan sirni kun eegamaadha. Ni jira, golgichaadha. Jalqaba seensaadha ni jira. Lammaffaa darbeetu membarii fi lafiti ni jira. Inni kun akkasitti ni jira. Warreen guyyaa har'aa ijaaraman, warreen moolaalaa kiristoos yookiin immoo kan bidiruu kanneen jedhaman isaan kana illee hin mul'atu yeroo baay'ee tokkumatti jira. Yaa'u debilii ta'ee jechaadha. Lama ta'ee debilii ta'ee achumatti seensaatti kan taasifamudha. Maal jechuufidha? Golgoonni kun kan cufamu lamaanuu lubni gaafa seenu jalqaba dhufe golga jalqabaa irratti
Magdasi gaafasin waan tokko ni sagada darbee golgaa kan lammaffaa kan membarii duratti immoo si'a sadii ni sagada jechuudha. Yeroo sagadus kadhannaa taasisuu ni qaba. Kadhannaawwan kun yaa'u sirna qulqulleessaa ni jiru achirraa ilaaluu dandeessu. Kadhannaa Gorgoriyoos, kadhannaa Baasiliyoos, kadhannaa Yohaannis jedhamanii sadan isaanii ni jiru. Isaan kun achitti barreeffamaniiru. Yoo sirna qulqulleessaa qabaatan achirraa dubbisa. Isa kadhannaa kana taasisaa ni sagadaa jechuudha. Kanaafuu haala kanaatiin golgoonni sun cufamanii taasifamu naannoo itti hin dhageenyuudha salphaadhumatti. Hin agarrus hin dhageenyus. Maal kutaa kana hin agarrus hin dhageenyus nutti kan fakkaatu maala yeruma luboonni achi keessaatu jalqabuudhaaf uffata isaanii uffatanii gadi yaa'an sana agarra. Sana miti garuu luboonni achi keessatti wanta baay'ee sirna baay'ee raawwachaa turanii ba'aa jiru isaan sanatti jechuudha. Innaa kana booda kutaan walumaagalatti kutaan kun seensa luboota gara Maqdisiitti taasisaa jalqabee hanga lubni miimexan girintizaatti ilatti. Guyyittiin kun akkam kan nama sodaachistudha jechuudhaan amma isaanii galanitti kan jirudha. Yeroo kana yaa'u luboonni maayikii qabachuudhaan ni eegalu jechuudha bakka. Innaa achi kaa'anii dhageenya. Innaa amma kanatti kan jiru maal jedhama? Kutaa qophii jedhama jechuudha walumaagalatti. Kutaan lammaffaa kutaa dubbisaaf barumsaati. Kutaan kun kutaa dubbisaa kan jedhamee fi kitaabuleen qulqullaa'oo baay'een bakka isaan itti dubbifamanidha. Kitaaba kakuu moofaa keessaa faarsaa Daawit. Kakuu haaraa keessaa immoo kutaalee shanan jiran keessaatu kutaawwan jalqabaa kutaan sadan hedduu itti dubbifamanidha. Kutaa sadan jechuun kutaa wangeelaa, kutaa seenaa kan jedhamu, kutaan seenaa kitaaba kakuu haaraa keessaa kitaaba kamina hojii duukaa buutaati. Sadaffaa kan jiru immoo kutaa ergaati. Kutaa ergaa keessaa nuti asitti kokkoonnee kutaa lama goonii irraa kutaa ergaa qulqulluu Paawuloos kudha arfan keessaa tokko ni dubbifama. Ittaan immoo ergaawwan qulqulloota abbootii torban keessaa tokko ni dubbifama jechuudha. Innaa kanarraa kan ka'e maal jedheera kun kutaa dubbisaa jedhameera. Tarsiifni isaa jalqaba kan dubbifamu ergaa qulqulluu Paawuloosidha. Duuba daakoonii jalqabaadha. Ittaanii kan dubbifamu ergaa qulqulloota duukaa bu'ootaa warreen hafan torban keessaa ergaa tokko dubbifama. Sadaffaatti kan dubbifamu hojii duukaa bu'ootaati. Afuraffaa irratti kan jiru faarsaa Daawitidha. Faarsaan Daawit barreeffama inni dubbifama. Kana booda zeemaadhaan si'a shan jedhama. Yeroo baay'ee barreeffama namoonni daakoon dubbisuu danda'u garuu sirni isaa akkasidha. Dubbifameetu zeemaadhaan jedhama. Ittaanii kan jiru kan xumuraan moomaadha. Wangeeladha. Zeemaadhaan si'a shan jedhamuun isaa maalidha? Fakkeenyaan qaba. Waggoonni kuma shan kakuu moofaa. Faarsaan Daawit yaa'u kakuu moofaa keessaa waan fudhatamedhaaf. Waggoonni kuma shan kakuu moofaa gaafa dhumu Kiristoos hin dhufee. Kiristoos immoo misiraachuu wangeela jechuudha. Innaas ittaanii wangeelli hin dubbifamaa jechuudha. Tartiibni isaanii haala kanaatiinidha. Innaa kanaaf kutaa dubbisaa jedhama. Kutaa barumsaa kan jedhameef immoo wangeelli guyyaa sanaa achumatti. Achumatti maal ta'a? Hiikamee ni barsiifatama. Yaa wangeelli kutaan baay'een fakkeenyaaf hiikaa kan barbaadu waan ta'eef yeruma dubbifame dhaabbatamu sana gidduu makiddaa seettachaadha otoo saawwanuus kiristaas hin jedhamiin achitti barsiisonni yookiin abbootiin dhaabbatanii maal taasisu wangeela hiikuudhaan barsiisu. Yeroo baay'ee wangeelli kan barsiifamu akka barsiifatachaadha erga qiddaaseen xumurametidha. Garuu sirni isaa akkas miti. Sirni isaa akkamidha? Achumatti yeroo wangeelli dubbifamee dhaabbatamu achumatti wangeelli qulqulluun ni hiikama ni barsiifatama. Kanaaf kutaa barumsaas jedhameera. Tokkos immoo maal jedhama kutaan kun qiddaasee kiristaan xiqqoo yookiin immoo yeeniwsa kiristaan qiddaasee. Kiristaan xiqqoo jechuun niwsa kiristaan kanneen jennudha. Kanas jedhamee ni waamama. Maaliifidha kiristaan xiqqoo kanneen jedhaman kiristaan namoota kiristaanummaa amananii fudhatanii garuu hin cuubamiin kanneen jiran jechuudha. Yaa'u manni kiristaanaa keenya nama tokko fuutee har'uma kana kiristaana gootee har'uma kana cuubdee hin dabaltu ba'uunis. Yookiin laayibii irratti finnee kiristaana fudhattee eeyyeen kootu bakka dabalamteetti. Hin jiru kan akkasii. Hin jiru kiristaana keessa. Namni dhufee seenee ni barata. Baratee biyyaans iccitiiwwan utubaa wantaa shanan sirriitti erga hubatanii baratanii booda maal ta'u cuubamu jechuudha. Maaliif sirni qurbaanaa mataan isaayyuu tarii barattan yoo ta'e namni tokko qurbaana fudhachuudhaaf dursee icceetiiwwan utubaa amantaa shanan beekuu qaba. Osoo hin beekin fudhachuu hin qabu.
maaliif hin beekne egaa qurbaanni mataasaa maal akka ta'e hin beekne. Qurbaana beekuudhaaf biyaans qurbaanni maal ta'uusaa baruu qaba? Dhiigaaf foon kiristoos ta'uu baruu qaba. Kiristoos yoo eenyudha kan jedhu immoo dubbii foonummaa baratee baruu qaba. Kana booda kiristoos kun ilma waaqayyoo kan jedhu ilmi waaqayyoo yookiin qaama sadan keessaa tokkodha kan jedhu gaafa argu maal qaama sadan kan jedhu beekuudhaaf immoo iccira sillaasee barachuu qabaa jechuudha. Kana hundumaatti dabalamuudhaaf immoo maal beekuu qabaa? Cuubbaa beekuu qabaa. Otoo cuubbaadhaan hin seeniin waan tokkotti dabbuu waan hin danda'amne. Fannaa isaan kana sirriitti baratee hubachuu qaba. Innaa amma kana baratee hubatee amma fixuutti manni kiristaanaa as seenuu hin dandeessuun jettu sirna qulqulleessaa bakki isaaniif qophaa'e ni jira. Bakka isaa dhaabbachuudhaan kutaa kana dhaggeeffachuu, kadhannaa taasisuu, barachuu hin danda'u. Amma wangeelaatti jechaadha. Kana booda garuu saawuniyus kiristaan kan jedhu ni jira sirna qulqulleessaa keessaa ta'ee dhaggeeffatanii beektota zeemaadhaan diyaaqooniin jedha. Kiristaanonni xixiqqoon ba'aa jechuudha afaan Oromoodhaan. Hanga kanatti dhaabbatanii yeroo kana maanaasaan gadhiisan sokkuu jechuudha mana kiristaanaa. Maaliif kana booda kan jiru icciitidha waan ta'eef isaaniif hin ta'u. Deemanii baruu isaanii xumuranii gaafa cuubaman immoo dhufanii cuubbaadhaas ni cuubamu achumaan meerooniidhaaf icciita qurbaanaa. Kana booda miseensa akka kiristaanota warreen kaanii ta'uudhaan itti fufuu. Kanaaf maal jedhama kutaa kiristaanota xixiqqoo jedhameera jechuu barbaadneetu. Kutaan sadiffaadhaaf kan dhumaanii firee qiddaaseedha. Firee qiddaasee kutaan kun firee qiddaasee kan jedhamee fi kutaatti qulqulluun foon kiristoosiif ulfaataan dhiiga isaatti kennan waan ta'eef firee qiddaasee jedhama. Kaayyoon qiddaasee sirni guddaan maal jenneerra? Kaayyoon qiddaasee dhiigaa foon kiristoos uummataaf kennuudha waan ta'eef firii isaadha jechuudha. Innaa firii isaa kutaa sadiffaa kan keessatti waanta kennamuudhaaf dhiigni foon kiristoos kan kennan waan ta'eef firii qiddaasee jedhamee moggaafameedha. Kutaawwan lamaan dursa kaasne kutaa qophiidhaa fi kutaa barumsaa fi dubbisaa keessatti caqasaawwan guyyaa sana dubbifaman qofti. Caqasaawwan guyyaa sana dubbifaman qofti adda adda ta'uu danda'u malee kaan sirni isaa guutummaa samaadha tokkumadha kan jedhamu dabalataan tokkumadha walma fakkaata jechuudha. Asitti garuu kutaa kanatti akkas miti. Ittiyyuu manni kiristaanaa keenya maal qabdi? Qiddaaseewwan 14 qabdi. Qiddaaseewwan 14 kana keessaa tokko seenuudhaan guyyaa kana kan gaggeeffamudha. Guyyaa guyyaa sana sirni qulqulleessaa taa'eera. Innaa 14 sun seenanii keessaatu tokko ittiin gaggeeffamuudhaan dhiigni foon kiristoos ittiin kennamaa jechuudha. Innaa qiddaaseewwan 14 isaan kamidha? Daqiiqaan keenya dhumeera. Daqiiqaa 30 ta'eera. Kutaa harkaan irraa jalqabne qiddaaseewwan 14 ibsuudhaan itti fufnee barannaa jechuudha. Har'aaf asumatti nu aga'u kutaan tokkoffaa kan maalidha? Kutaan lammaffaa guyyaa taanu itti fufna jechuudha. Warreen yaada gaaffii qabdan asii warreen jirtan karaa tiktookii warreen jirtan asuma amma kaasuu qabu dandeessu. Warreen karaa waasaappiidhaaf gara yuutuubii barattan immoo achumaan warreen yuutuubii achitti barreessuu dandeessu. Warreen waasaappii immoo karaa keessaa gaafachuu dandeessu jechuudha. Xumurreerraa galanne.